Gaarlaa boola. Ilaala. Godhu. Dhaggeeffadhu laa. Hadhuu nabbiikum. Nabbiikum. Laa. Hadhuu nabbiikum mee isinii odeessuu jedhe. Alaa man tanazzalu shayaatiin. Nama shayxaanni isarra buuturraa mana godhatte. Tanazzalu isarra buuti alaa kulli affaakin adiin. Cufa nama akkaan qalbii hongaa asiimin dilaawaa jela. Yulquuna samaa ni dhagaa ni jecha ni dhagaa ni jecha kana ni darba waaktaruun kaadibuun irra hedduun isaanii kijibaadha jedhe. Washu'araa'u jemmas wallistoota yattabi'uun ghaawuun warri isaan jala deemu ummata ummata bakka faaraadha jedhe ummata gawwaa. Alam tara annahum fi kulli waadii yahiimuun laga hunda keessa numa sesseenanii bakka waa'uma hunda ja'an jedhe. Waan num yaquuluuna maa laa yaf'aluun waan hin jenne faadha waan itti hin hojjanne fa ja'anii yaa kurfoo tiyya yaa urjii samii siifiin du'aa Waan hin taane fakkaate jechuudha. Waan hin taane. Waan hin taane karaa hin taane wal qabsiisan jechuudha. Dhagaa waan hin jenne ja'an jee bakka waan hin hojjanne fa ja'anii dhage ala illa alladhiina aamanuu warreen amanee wa amilu saalihaati hojii gaarii hojjetame malee hojii hojjete wa zakarullaha rabbii zakare kathiiran hedduu rabbi yaadate wantasaruu min ba'di maa zulimu wantasaruu tumsaman min ba'di maa zulimu eega miidhamaniiti wasaya'lamu alladhiina zalamuu ayya munqalabin yanqalibuun jedhani. Rooba warra qajeela san irraa rabbi nu haa taasisu. Amiin amiin Allahumma amiin. Bismillaahi jee bar maqaa rabbii jalqaba qabuutiin eegallaa jee. Haya. Arrahmaanu rahmata godhaa ta'e jee. Arrahiimu mararfataa ta'e jechuudha. Si galee i'lam beekii jee. I'lam beekii maal takka waan takka jechuun duratti beekuu qabda jechuudha. Rahimaka Allahu rabbiin rahmata si haa godhu. Annahu annahu shaanis nu yajibu dirqama alaynaa nurratti ta'alluma jee barattuun jechuudha. Maal waan takka baratu arba'a masaa'il waa afur baratuun dirqamaa jee. Al masaa'ilu al-uulaa kan duraa al-awwalu al-uulaa kan duraa i'lam beeki wahuwa isiin sunuu inni inni ati beeku qabdu sun maal jechuudha ma'arifatullaahi Rabbi beeku. Rabbi beeku. ومعرفة نبيه نبيه في بيقودا ومعرفة دين الإسلام. الإسلام بيقودا Warri mana keessa warri mana kana keessa jiru hundi usula qaree jira na fakkaata. Karaa kanaati. Dhage amma rabbiin akkam Usula nu hundinuu qaraane. Rabbiin akka itti ilaalu nama Qabla al-qawli wal akka nama godhu laa rabbi. Amma yaadni Kanaaf waa gabraanis. ومن يشرك بالله ومن يشرك بالله namni rabbi sharrate فكأنما خر من السماء akka nama samii gubbaa kufeeti jidduu tana maaltu si qaba وتك ومن يشرك بالله maal kun warra shirkiiti gaa warra normaala nu osoo hin ta'in warra Okay. isa cina waa gabbaru ومن يشرك Warra amma fakkeenyaaf irreecha fa'aa godhu irreecha jechuudha. fa'aa godhu Okay. فكأنما خر من السماء akka nama samiirraa gad kufeeti mee maaltu si qaba namni xayyaara irraa kufe samii gubbaa Gartee? Shirkii guddoo. Irreecha jechuun shirkiidha beektaa. Shirkiidha. Waan biraa rabbiin namaaf araarama. Shirkii immoo rabbiin siin araarama. Inni aadaa miti. Irreecha jechuun shirki gaa irreechi shirki gaa shirkii hamtuudha. Shirkiin xiqqoon qabdu jedhan ammas. بربو وان تك Maaliif? nama hisaabu hin jenne waan takka Rabbiin bara gaa wal wanti guddaa sii galee. Rabbiin shakkamuu. Isaan sharrabsiisuu rabbiin. بربو سي والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس Akka haaraatti والقمر deebi'ee shaataa واسجدوا لله الذي خلقنا إن كنتم إياه تعبدون مالك ربي kanneen akka urjiidha kanneen akka samii wanneen addunyaa Ah, irreecha. Dhaqeetiin jira. Isaan kana uume sujuuda. rabbii isaan Oromummaa sana Ta Oromummaa. Ta waggaa ta waggaa 150 boodaa san. والأرض في Sandeena. في ستة أيام Sanbar استوى على العرش dhaadannoo malee. على العرش استوى Tokkichaan san. Hedduus fatabayyoo nuun taane. Immoo kin mahabbaa. Uffata haa ta'u. Yatlubu Ogo takkitti san nu harkaa taate fa'a. Hin dheene kinaati go'asan. Takkumaatu irra jira gemmee Hin ta'u bakka kana jechuun. Haraami. Oromummaadha. Keessuma feetiin haa ta'u. Siimi wantu echi gaafa dura akkasii dagan san. Sumaan guddaa warra beekte moo ni beekta keessa. bar nama No. ati jaaba rabbii Nin fadhalleedha gaafa isa waan akkanaa kana waa'ee Oromoo Namtichi Oromoo tokko sumaan fadhalleedha. karaa Garuu hin birarra odoo jiru Namticha sanii wajji deemuu yookaan immoo karaa isaa sana akka godhatu ati immoo odoo beektuu akkas godhuu yookaan immoo itti himuu dhabuu keetiif bar irraa si gaafataa jechuu bar dirqama. Laal, Ee, saahiba wallaahi. lama fakkeenyaaf saahiba lama. Saahibni tokko yoo jallaa ta'e tokko yoo qajeelaa ta'e lafaa ifumaa biraa ka'ee ibaadaas yoo Godhee irraa qeebalamaan guyyaa qiyaamaa immoo yoo ittiin himin si qabateetuma ibidda siinse. Akkas Ati khayrii hojjette. Okay. Sheerii qabda bakka sababa ittiin himiniif sheerii qabda. Anta anama dirqama salaatuun qabaara. Ati immoo salaatu qabda jechuudha. Maaliif? Gizee salaatu. Baabaa Yoo kiyya yoo ittiin isin himin amma asirratti malee asirratti malee saahiba keessa yoo ittiin himin wajjuma seente. dhagee amma asirratti malee sirba baasna maal baasna akkuma gaa rahmata rabbiitiin malee feesee waan itti jiru hin beeknu feeseenis du'ee A'aa maqaa namaa. rabbi rahmataa godhuuf Rabbi waan biraa rahmataa hin ta'in maaliifi fakkeenya godhachuu qabna.